إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ما شاء الله. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Maasha Allah. Ohoo, beekee haalli isaanii mataa qaqqabatu, wafin guddisanuu, faqiira jaallatu, dhukkubsataa manaa dhaqanii gaafatu, janaazaa awwaalu. Ayii, na jalaa fuute qaaletti. Irra deebi, irra deebi. Ohoo, beekee haalli isaanii mataa qaqqabatu, wafin guddisanuu, faqiira jaallatu, dhukkubsataa manaa dhaqanii gaafatu, janaazaa awwaalu. Jedh akkasumati. Jedhi usiin sodaatini. Janaasaa geggeessu, miskiina jaallatu. Jaallatu, janaazaa geggeessu, miskiina jaallatu. Yoo yaa ustaaza asitti. Beeki haalli isaanii mataa qaqqabatu, wafin guddisanuu, faqiira jaallatu, dhukkubsataa manaa dhaqanii gaafatu. Janaasaa geggeessu, miskiina jaallatu. Wajjiniin ta'anii dhibeesaa gaafatu. Dandeenyaan dhibeesaa bakka natti guutu. Yoo dadhaban egaa du'aasaa kadhatu. Gabaafiif dhaqanii waan bitatu. Waan bitatan ofiif gurguutti baadhatu. Bicuu taanaan ofiif harkaa rarraafatu. Gara warreetiitti safumaaf keeffatu. Maaltu si rakkise jedhanii gaafatu. Waan si rakkise wajjiniin hojjetu. Fuula itti ifaa ammoo itti seeqatu. Qur'aanatu himaa gaarummaa isaanii. Olluu qabidiini rahmata keetiini. Qur'aanaan waan jalqabeef jecha nashiidaa isa itti ulfaatte dafnee itti guunneef gaa'o. Allahu Akbar. Maashaallah. Sagantaa kana silaa nama Karaarraa naan maqaa dubbii gaafa ijiraan al tokko sii tuqa, duraan dubbatamuus didemmoo na kuuqa. Abbaa Bakriinii fi ergamaan Kaaliqaa wayita jarri Makkaa adeeman baqaaf kuffaarri Qureeshii nu badeera maqaan ammaa qabna jedhan, eessa baasaa dhaqa, karaan hundi keenya eessa nurqaa maqa, situ faana beekaa jedhan yaa Suraaqaa የዚች ዓመታሌ በአጭር ደቂቃ አለለን ሽልማት qabdam yatlaaqa ol ka'ee gammadee mirkaane Suraaqaan farda isaarra bu'ee utaalee burraaqa dhaqee fuulleetti argee jara waame maqaan jarri kana sodaaf karaarraa mammakan argan Abbaa Bakriin jedhan yaa Kaaliqa nu dhaqqabuu deemaa eessan fuudhee dhaqa anfiidaa kee haa ta'u yaa ergamaaka maa dhannuka bisnayn sadaffaan Kaaliqa jedhan nabii Rabbii nu tuqa jaalalti haqiiqa akkasumaleen tahuu wahdahu laa shariika lahu. شريك له. Allahu Akbar. تكبير. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaa kan hiree islaamummaa Rabbi irkaa badhaafamte kennee ka'ee si faarsee hunda si caalchifate, yaa kan amrii Rabbii wa nabii wajjin cimsee qabate, kuntum khayra ummatiin shuumii si taasifate, amaanaa diin islaamaa kan si bira kaayyate, milkaa'ee namnamaanaa fuudhee gatee baadhate, Rabbiin kan kee si filate si bira kaayyate, diini rahmatummaa keessanaanii Nu mirgeessi duniyaa diinii. Thank you very much. Hedduu galatoomi. Giddii murtee ta'e boodarra eeggadhu. Asumaanuu gaa wanni isin hin jennu, obboleeyyan keenya hundi keessan, obboleeyyan keenya warra sila jirtanii fi warra akka tasaa ol baatanii dorgomnilleen, nashiidaa tana koottaati ja'a viidiyoo ittiin dalagaadhaa. Viidiyoo yeroo dalaydan booda TikTok irra gallakkisaa, inshallah duet godhamee repost godhamee akka wanni kun isinii deemu ni godhamaa. Quraanaas karaa viidiyoo poppostota akkasitti itti deemaa isiniin jenna. Inni itti aanu yoon dogoggoruu baadhee Mu'aaz Hasan. Abu Yaasiris carraa jiddugala dabarsina moo? Abu Yaasiriin keessummaa keenya. Abu Yaasis, salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جميعا. Baga nagaan dhuftan, welcome ustaad. Arheebuu isiniin jenneerra. Welcome, sir. Maasha Allah. Maasha Allah. Waan dinqii argaa dhagaa jira waan ta'eef, mee nashidaa kennitu murreeti booddee walitti qabanii yaada haa kennan, sirri jirramu sirri jirramu achumaan karaa qabanii yaatan. Ayyee. Muwaza samtutti aanaa fakkaata, kabajamoo artistii Heydar. Abbaas, atis ni galta, obsi xiqqoo. Maal jette Habibi Muwaaz Hasan? Abbaasiin kan nashidaa jaalalaatti immoo dhina kutaa jiruuti. Asirraan deemin jaan. Ni galta, dorgomaan yeroo dorgome wal jalaa gabbii akkuma ammaa liigii bu'ee namni itti aanu bi'eetti akkasii wal jalaa deemtan. Muwaaz, banadhu, mutirraa kaafadhu. Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa, jannatul firdausi nu galchi yaa Allah. Si kadhanne Rabbi ollaa khayral malaa, jannatul firdausi nu galchi yaa Allah. Amma tiyyattiin darbaa asichiniin da'uun shukuriin Maasha ta'e. Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Shukuriin teeti yaa Rabbii tottolchee sumaan nu uume. Hunduu ni deema fixee umrii waan isaa kenname. Nun godhi warra dagame kan umriin bilaa shidhume. Shukuriin teeti yaa Sagalee, sagalee. Rabbii. Hin dhaga'amu? Jedhi, jedhi, jedhi. Nagama. Shukuriin teeti yaa Rabbii tottolchee sumaan nu uume. Hunduu ni deema fixee umrii waan isaa kenname. Nun godhi warra dagame kan umriin bilaa shidhume. Alhamdulillahi harkanne badhaasa. Diin Islaam bareedan qalbii nama raasa, itti fayyadamnaan taa'inaa nu haasa. Alhamdulillahi harkanne badhaasa. Diin Islaam bareedan qalbii nama raasa, itti fayyadamnaan taa'inaa nu haasa. Yaa diin Islaamaa, yaa diin jaalalaa. Sirraan taatu maleen jiru karaan galaa, diin dhiisuu jechuun gabrummaadha wallaalaa. Barannaan ammoo waa hunda namaa caalaa, ani ergaan toota walii galaa. Yoo si geessanarraa ikhwaanii fillaa, diin Islaam baranne haa guduunfannu galaa. Kanaafin si itti fayyadamnaan taa'inaan kaasaa. Ammallee yeroo gabaabdutti insha Allah. Yaa Rahmaan koo gaarii mootii waa mara, addunyaa tanattis boruus akhiraa, hin abdannu nuti eenyunuu kan biraa, atummaan nuuf tolchi yaa tolchaa waa mara, atummaan nuuf tolchi yaa tolchaa waa mara. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Beekaa sheekha, murshidoota ola deemtoota akkanaa kana maal akka godhan itti himtame, uummanni kun akkamitti akka follow godhuu qabu itti himtame. Wayyee. Ol guddifachuudhaaf uummanni kan keenya warra amma kun munshida haaraa dhufaa jiran kana guddifachuu qabna. Insha Allah waan amma Abdul Wahaab jedhu sana waa itti goggodhanii akka guddifannu hin jedha. Follow godhaa jettaan. Hayyee. Hundaa'u follow wal godhaa, warra keessa jiru hundinuu. Akkasii. Hayyee, sagantaa akkuma gaa. Emoji boo'ichaa gadi lakkisina. Itti fufi, hayyee Idar. Muwaaz, biyya kam jiraatta? Dhalataa Qullubbiidhaati, Dirree Dhawaadhaan jiraadha. Allahu Akbar. Magaalaa fannaanota. Nashiidaa malee dandeettii biraa akka obboleessi keenya reef Aliyyii yookaan Quraana haa ta'uu yookaan ammoo azaana haa ta'uu yookaan ammoo qoosaa gartee shari'aa Islaamaa hin faallessine haa ta'uu, waan biraa wanti nu deessutu jira kana malee? Ayyee, insha Allah hanga ammaatti nashiidaalee hanga afuriillee baaseetiin jira. Akkasuma ammallee kitaabanillee namoota hanqaa sunanaa hunda ichi fixeetiin jira insha Allah. Akkasuma ammallee haawwanii fi madda araashillee karaa gammoojjii san gabbuusee karaa naannoo Harillaa sanitti barsiisaatiin jira, sanillee du'aa itti nu godhaati. Allahu Akbar. Akkasuma karaa walalootii fi waa hedduullee gartee gaa wal duraa duubaan kaniin Mu'aazassa YouTube kiyya irratti illee waa hedduudhaan gad lakkisee jira, barnoota madda araashiillee. Akkasuma akkasanillee qooda irraa fudhatan dhaamsa isinii dhaamnaa, Mu'aazassan kajuu jalatti jechuu insha Allah. Ulfaadhu. Galatoomaa hordofaa maaddaa haraatii isinii jenna. Deebisaa kan kee abbaan gammachiisii fi Ismaa'eel abbaa milkii booda waa siin jiran asii lataayitiin namni dabarsinaa warra Tooppiwaanii fi Tooppituun gubbaa jiran Sa'adaa fi saba koo warra giiftii kennu jiru san hin dagatinaa, follow godhaa, warra gastii keessa jiru caala waan ta'eef. Hayyee, nama ittaanu asii lataayi booda deebitaa amma abbaa isaa galu. Ayyee, abshiraa. Ulfaadhu, rabbi umrii isaa dheeru sabibi. Ammas comment isaa. Waynuma bareedan wallahi hoggaa wajjinuuf dhiyaatanii. Waynuma bareedan wallahi hoggaa wajjinuuf teessanii. Ajaja walii fudhachaa kan wajji tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafsee sheexaanii. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafsee sheexaanii. Waynuma bareedan wallahi hoggaa wajjinuuf teessanii. Waynuma bareedan wallahi hoggaa wajjinuuf yaasanii. Ajaja waliis fudhachaa kan wajjin tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafsee sheexaanii. Tokkummaan keessan haa cimu sindiigin nafsee sheexaanii. Nama jechisaa bareedaa garee ulamaa toohidaa. Nama jechisaa bareedaa garee ulamaa toohidaa. Achi keessaa mee Ayyee. dura Irra fiigi. Warrumaas jiru kanaan jalqabna. Ta qofa irratti mee sagalee abbaa gammachiisin dorgoma. Warrumaas jiru kanarraa jalqabna. La ilaha illallah. Warra si haa jaalatu ati. Ah, Allah akbar. Sheekh, dhageesse? Ulamaan nuuf gaaddisaa mee rabbi nurraan kaasinii. Ulamaan nuuf gaaddisaa mee rabbi nurraan kaasinii. Caayaa isaaniin goysinii hawaasaan addan baasinii. Ulamaan nuuf gaaddisaa mee rabbi nurraan kaasinii. Ulamaan nuuf gaaddisaa mee rabbi nurraan kaasinii. Caayaa isaaniin goysinii hawaasaan addan baasinii. Caayaa isaaniin goysinii hawaasaan addan baasinii. Lammaffaa irratti sagalee Ustaaz Najjaash Muhammadi. Abshir yaa kan biyyarraa baatee qeeteetirraas fagaatte. Ifaadha fuuldurri, jabaadhu yoo sodaa rabbii kee qabaatte. Biitti too qalbii tiyya keessaa bareedduu iftuu magariisa. Waggaa meeqa turuusas keessaa hin baddu, ni turtiina keessa. Akkanaan yaaddoon na ajjeesa, ifirraa qabaatii nageessa. Namni biyya ifii jiraatu dhabullee gammachuu akkaatu. Rakkootee si waliin qooddaatu, abshir jechuun sanuu waan goomtu. Manaamaan hogguuwwan ni yaadu anaa biyya ifii qubaatu. Anaa hiriyootaan taphaatu, anaa harmee toodhu dhungaatu. Akkasi. Allah Allah. Sadaffaa irratti yoo na hayyamtan Allahu carraa Akbar. kana Ustaaz Abdallaa Muhammad. Emoji boichaa akka gadi lakkise. Ashaangulliin jaanii waan booyoo tana gadi dhiisnaa tiktookin fadhu jaanii. Ayyee, itti fufi, itti fufi. Ijoollee isaatii Seenaa bohaartiiti malee amna isaatii dheera bohichaa amna dheera siiraa dubbiseera dubbiseera, seenaa jara laalee ani sonnadheera. Seenaa amna dheera amna dheera siiraa dubbiseera dubbiseera, seenaa jara laalee ani sonnadheera. Yaa miidhagina seenaa jira seenee bahuudhaaf dhabee karaa, galaana seenaa isaanii daakuu daakaa wallaale jala taraa, dhaloota jajjabinni isaanii akkas ta'uun nu hawwisiisu. Yeroo laalamu seenaan jira nama moo maal nu jechisiisu? Yeroo laalamu seenaan jira nama moo maal nu jechisiisu? Miidhagina seenaa kan dhihoos kanarraa fagaattan jireenyaan waliin nu haa milkeessu gaa rabbiin keenya. Akka deemnu faana ergamaa Rabbii keenyaa, namni milkaa'uu fedhu du'aa fi jireenyaan qabachuudha cimsee sunnaa Nabii keenyaa. Akka Rabbii keenyaan itaanu salaama, natamannaa liqaa'aka bissalaama. Iqra' bismi rabbika, maqaa Rabbii jabaa, diinii dhuma islaamaat beekumsaan jalqaba. Amantii beekumsaan gad dhaabbate jaba, diiniin kalaama kaaliqaa firkaa qaba. Namni seenee maysu tika Rabbii qaba. Hadiisa Rasuulaa kan sanada jaba. Amantiin Islaamaa ifaan dhaamne qaba. Akkamitti karaa namni baase daba. Rasuulatti ijaaree deemee isaan caba. Kollojjii kollojjii caalu masjida qaba. Takkaa nafnee gabaan achi nagadamaa. Natamannaa liqaa akka bissalaama. Yaa Rabbi fanuuf galchi haqiiqaa Islaamaa. Natamannaa liqaa'aka bissalaama. Yaa Rabbi fanuuf galchi haqiiqaa Islaamaa. Natamannaa liqaa'aka bissalaama. Akkasii sagalee munashidoota 16 akkasiin hin fakkeessa. Munashidoota keessaa Ustaaz Abdoo Chalii qofaan dadhabe. Guyyaa biraa carraa biratti. Biyya kam Amma biyya kam warru jiraata? Mee amma abbaa Ani dhalataa godina Jimmaa Abbaa Jifaarii, ammaaf kan jiraadhu godina Harargee Bahaa Eessa magaalaa jiraata? Wadaay. Maasha Allah, Rabbi si Ammaaf kan hin jiraadhu godina Harargee Bahaa magaalaa Wadaay. Abdul Wahaab faan nu biraa geessee ani. Maasha Allah, Maasha Allah. Mee nashiidaa abbaa gammachiis tarii sanii deemee. Ulamaan nuuf gaaddisaa mee Rabbi nurraan kaasinii. Ulamaan nuuf gaaddisaa mee Rabbi nurraan kaasinii. Caayaa isaaniin goysinii, hawaasaan addan baasinii. Caayaa isaaniin goysinii, hawaasaan addan baasinii. Waynuma bareedda wallaahi hoggaa wajjin nuu yaatanii. Waynuma bareedda wallaahi hoggaa wajjin nuuf yaatanii. Ajaja walii fudhachaa kan wajji tokko taatanii. Tokkummaan keessan haa cimu, sin diigin nafsee sheexaanni. Tokkummaan keessan haa cimu, sin diigin nafsee sheexaanni. Nashiidaan immoo seenaatti qabu yoo Ulamaan nuuf gaaddisaa mee Rabbi nurraan kaase. Jecha ilmiif taanee yatiimaa, galmi keenya fagoo deemsisus inshallah sabriin gayamaa, inshallah sabriin gayamaa. Yaa ijoollee Islaamaa, qaama koo keessoo koo ibsuun dandayuu, wallaahi isin jaaladha, rabbummaan ragaa tahu. Jabbiloota diin jabaadha, jajjabaa sirraa haa dha'u, hundii kee hikmaadhaan gali haa jedhu Rabbiin ta'iin taasisuu danda'u, ta'iin taasisuu danda'u. Munashid Idris Abbichuu jechuudha. Maasha Akkas. Allah. Sagaleen kee anaa hedduu naa ta'e, ammoo akka ilaalcha kiyyaatti ka abbaa gammachis sirrumatti beeksiftee jirta, sirrimatti hojjettee jirta, kaawwan illee fakkeessite, garuu ka akka abbaa gammachis fakkeessite hin jiru jedhee yaada. Akka hubannoo kiyyaatti warroonni fa'aa waan jedhan hin beeku. Jidduudhaan ammoo guyyaa Dilbata dhufu galgala sa'a 2rraa eegalee TikTok kana gubbatti xaaliba keenya, obboleessa keenya ka sa'a 24 oksijiinii afaan kaawwatee miiliyoona وعلى الأنبياء كرام الرشد، رحمة بوس ربي على محمد وعلى الأنبياء كرام الرشد. Allahu Akbar. الله يا الله كريم يا مناني، نترجمي قتمت إيماني. الله يا الله كريم يا مناني، نترجمي قتمت إيماني. Kan ammoo yeroo baay'ee haadha kiyya dhaggeeffattee booyaa turte. Kunilleen seenaa qaba. Haadha kiyyaatu dhaggeeffattee booyaa turte. Osumaan isiin dhaggeeffattuutiin jala haffazee, amma garuu na jala kutee malee duraan guutuu isaan qara'an ture. Nashiidaan ofii hojjedha keessaa immoo seenaa yoomuun dagatamu. Ummata seenaan isaanii akkaan na boojitee dhihoo tana gaafa isaan dhuman nashiidaa sagalee isaaniif taatu tokko hojjedheerra. Ummata Wallooti. Nashiidaa gaafa san isaaniif hojjedhe takka jedha inshaallah erga carraa naa kennitanii. Waggaa dheeraa lakkoofsifne ah jechaa jiraanne Rabbi gahee takka nurraa guuti nu gammachiis keenya qalbi. Dhiigni lammii koo lola'e bineensa gaaraa hanqate gahee rahmaan koo nu furii Rabbi koo maa nu callifte gahee rahmaan koo nu furii kan Walloo akkaan hammaatte Walloon anaafis foon kooti foon kootun narraa murame dhiigni isaanii dhiiga kooti dhiiga kootun lolaafame. Badii tokkollee hin qabu waan isaatiif roorrifame waggaa waggaa soomanaatiin diina isaatiin wareerame kuunis ibiddaan gubame kuunis rasaasaan waadame joollee kaalebbaa qabdutu har'a yaataamaa ja'ame way lubbuu lammii kan kooti kan Walloo dhakkisaasame way dhiigaa lammii kan kooti kan Walloo dhallolaafame silaa kan deeme deemeera fe'atee fuula duniyaarra kan lubbuudhaan hafee jiru haa wallaannannu hadaraa hedduu rasaasa waadame Hospitaala ciisuu jira haa dirmannuuf yaa lammii koo lammumaatu lammiif jira haa dirmannuuf yaa lammii koo foonumaatu fooniif jira. Allahu Akbar. Ilaahu warri bitaachaa garaa namaaf hin laafani abbaa isaanii nafxinnichaa kakaleessanii bahani seenaa namuutu dhageessan waan isaan nu godhaa turani warra dubartoota keenya harmaaf harkarraa ciiranii warra santu kunoo har'aas lammii too weeraruu jira gahee rahmaan koo nu furii roorrifamne waggaa dheeraa gahee rahmaan koo nu furii roorrifamne jaarraa dheeraa akkana jetti. Shukran habibi, shukran, shukran. Shukran jaziilan jazaakumullahu khairan. Akbar. Qooqa hawaasa keenyaa buqqisteetta dhugaa Rabbi. Ustaz Saabit Abbaabuur, Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza keenya hundi keessanuu akkam jirtan? Nagee alhamdulillah akkam. Ani meeshaan kiyya uummata kana hunda sagaleen bareedu biratti dalaguun naan galle sirriitti akkanatti maashaa Allah uummata gurguddaa na caalan jira waan ta'eef anas qaanfadheera amma dura walii qabu. Shee Saabit sagaleen isaanii fuula isaaniitu gurraacha malee sagaleen isaanii akka malee adiidha. Amma dura na biratti dorgomanii tokkoffaa ba'anii jiru kanaan dura. Kan akka nama sagalee hin qabne tokkotti nama sagalee qabu jira garuu. Abu Yaasir amma isaanitti aansanii Abu Yaasir dubbata. Abu Yaasir baay'ee sabarangaa Rabbi sabrii isaanii kenne. Haydar seenaa Saabiti seenaanumti isaa nashiidaa qofa miti seenaa isaa hin quufamu seenaa jajjabdu qaqqaalii namaa hima. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Ay maashaa Allah. Maal nu beekumti Saabit irraa? Bismillah. Bismillaahi jedheen gadda barakaasaa miseensa akhiraa dubbadheen barreessaa jedhee yaadee ka'ee barbaacha gargaarsa gara mootii guddaa mootii duubaaf keessaa isattan ergadhaa hin qabu beekumsa dogongora kan koo isan naa sirreessa nama isa sodaatee wareege beekumsa kun baallama isaatii quraana isaa keessaa suuratul baqaraa laala akhirasa kanaafan ol ka'ee abdadhe Rabbii ko Kanaafan ol ka'ee abdadhe Rabbii isaa du'aa'ii naa kadhaa hadraa obboleessaa of amanuu nabee qabaachuu taqwaa isaa oohoo nama taqwaa qabuuf wareege beekumsaa kun baallama isaa fi quraana isaa keessaa suuratul baqaraa laala akhira isaa Saabit. akkasii naam. Saabitoo. Habibi qoy qoy. Naam. Habibi qoy qoy. Sagaleen kee hin bareeda waan ta'eef tasgabbaa'ii yookaan nashida biraa yookaan suma kana jiran sardamaa. Inshallah. Waan tokko hin sodaatin homaa. Homaa. Abshir. Ayi inshallah. Bismillah. Tap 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 miliyoona galchuu qaban Haydar. Kan Shee Ahmad Soonneen jedhamu kan Ustaaz Raayyaan jedhan. Ka Abu Qudaamaa san yoo yaadatte ta'e yookaan kan amma dura sani. Warri as gubbaa jirtan immoo manarratti waa gadhiisaa, copy linkiin dagatinaa, tap tapii miliyoona galchaa, copy linkii ammoo 20,000 yoo geessan isin hin gaafannu iyyuu. Saabitoo jedhe. Ayyee, inshallah wala kan shaama sonnen jedha. Bismillahi jedheen jalqaba maqsuudi, Arrahmaan Irrahiim Maalik Ilmacbuudi, kan nutti ergate tahaa Muhammadi, kan nuyi taasise ummata Ahmadi, nabiyyii gararraa waan Khaaliqii gadi, kan arraba isaatiin nu baase mangadi, karaa daban qabne kan hundaa sanadi, kan ifee mul'atu akka nuura adi, kan das jedhee tolee ajaa'iba guudi, karaa caalaa kanaa nuuf foo'e somadi, nabii isaatiin jedhee inna qalataadi, yaa namni irra buute bareechii gammadi, Rabbii kee shakkaraa jajjabaa duuba dadii argatteetta karaa waa hundaa caalaa. Alhamdulillahi, gooftaa nu shallame, rasuula nu ergee isa karrame, ergamuun isaanii hundumaa hammame, kan maulaa isaa biraa rahmataan ergame, kan Rabbii karrame samaa'itti waame, waan ummata isaanii fayyadutti dhaame, qooda waan sii maluu fudhuutii galime, salaata 50 fudhuufan si waame, waan rusuloon hundiin argatin shallamame, sujuud bu'ee fuulduree rabbal alaa, nabiyyi rahmataa irraa bahuu, sujuudirraa lamuuf wujuudi dhammata, Rabbi isaan gaafatee, michuu koo maal feeta? Waan keessa kan kootii atumtuu hin beekta, xinnoo naa laaffisuun barbaada ummata. Deemanii deemanii deebi'an sodaata, Nabiyyullaa Muusaa karaatti gaafatta, ummanni hin dandeessu, maaliif kanaan galta? Deddeebi'ii gadduu irraa gasii buta. Deebi'ee deebi'ee Rabbii isaa kadhata, shanitti nuu galche nabiyyi rahmata, jajjabaadhuu qabii hin balleessin galata, yaa ummata abbadaa rabbal alaa. Assalaatu wassalaam ala khayril khalqi, nabiyyii nu ergee karaa diinii haqqi, kan anbiyaa hunda caalchise Khaaliqi, kan ergamuun isaanii ga'u garbiif sharqi, mee jajjabaadhu yaa namni qabdu shauqi, nabii caalaa kana hordofii ashaqi, meetti siqii ilaalii lazzaa isaa zawwaqi, mi'aa isaa ilaalii lakkiitti dammaaqi, ala keessa barte qalbii keetti dhaqi, lamuun gadhiisinii ruuxii keetti allaqi, duukaa dhaqi karaa isaatu qajeelaa. Karaa isaatu qajeelaa. Allah Allah, la ilaha.